Kun kutaa tokkoffaa asoosama godaannisa jedhu Dhaabaa Wayyeessaatiin fulbaana bara 1992 barreeffameeti. Kutaa tokkoffaa kanaatiin oodiyoo buukii yookiin seenessaa asoosama kanaa sagaleetiin kan isin biraan ga'u ta'a. Lafti dhaloota koo Wallagga keessaa magaalaa Biilaa jedhamtudha. Akkaataan itti guddadhe keessaa waan nama gammachiisu hin jiru. Abbaan koo waggaa 8 walakkaatti haadha kootti na dhiisee du'e. Yeroo sana obboleettiin koo Kuulaniin ijoollee waggaa 6 turte. Akka yeroon gadda isaa dhumeen haati koo hiriyyaa dhiiraa qabatte. Maannaalloo Balaayi. Dargaggummaa isaatti hojii barbaacha marraa beetiidhaa Gimbee dhufe. Buna funaanaa waggaa hedduu taa'e. Erga horii harkatti qabatee booda dura Biilaa booda magaalaa Najjoo jiraate. Erga Najjootti galees Biilaadhaa waan nama baay'ee beekuuf ni marmaara ture. Yeroo sana egaa kan inni haadha koo maallaqaan gowwoomsee itti hiiqe. Kun garuu jarreen fira abbaa koo hunda rifachiise. Gorsanii dhiisisuuf jennaan dhaga'uu didde. Booda yoo firri hundumtuu mana ishee lagatu anaafi Kuulanii gattee maannaalloo wajjin Najjootti badde. Utuu fira hin eeyyamsiisiin seera aadaa diigde. Achii ijoollee deessee fi waggaa 12 akkuma ta'etti wajjin jiraatanii. Booda keessa maannaalloon yoo horiin harkatti baay'atu dhugee machaa'uu jalqabe. Haadha koo wajjinis wal goluunis ni eegalame. Anii fi obboleettiin koo waggaa 10 mana wasiila keenyaa wajjin jiraanne. Booda isheen haadha manaa wasiila keenyaa wajjin walii galuu dhabdee haadha keenya bira Najjoo deemte. Yeroo xinnoo turee maannaalloon yoo machaa'ee dhufu ishees haadha koo wajjin walitti arrabsuu, walitti rukutuu, walitti dhiituu jalqabe. Haati koo duraan utuu waan hundumaa fageessitee hin yaadiin firoota ishee fi firoota abbaa koo irraa sababa cittee itti galteef rakkoo ishee dubbachuuf illee qaanfattee ibsite. Akkanatti yeroon osoo fuulduratti dhiibamuu gaaf tokko akkas ta'e. Haati koo namoota ollaa wajjin du'a ga'ii baadiyyaa deemtee bulte. Maannaalloon qunduftii isaatti fe'amee bitintiraa dhiya keessa sa'a 7tti mana ga'e. Ijoolleen martuu rafaniiru. Kuulanii qofatu irbaata kennuufiif jedhee jilba isheetti gonfamtee mugaa isa eegaa turte. Balbala rukute ni banteef. Gola hirribaatti dabree taa'e. Bishaan harkaa kennuufiif faana deemte. Irbaata dhiyaateef na wajjin nyaatte malee jennaan bira gatteesse. Hamma afuurri ishee citutti afaan kaayaadhaan ukkaamse. Saalfattee hanga irbaanni ka'utti obsite. Irbaata fuutee yoo bishaan harkaa fiddee dhuftu harka isaa dhiqatee harka ishee qabate. Waan isaa bitaatti galee jennaan yoo isheen gadhiifachuuf harkifattu takkaa butee of cinaa dhoob godhe. Yommuu inni afaan isaa isa akka siicoo qunduftii lafa sochoosu afaan isheetti qadaadu asiif achi wixxifattee hamma sagaleen ishee danda'u iyya keessaa fuute. Waan ta'e mar'imaan ishee keessaa ol garagalee afaan isheetti guutee jennaan wayaa isaa irratti gadhiiste. Fuula isaatti tufte. Utuma wal'aansoo wal qabanii ammas caraante. Iyyi ishee fi iyyi haadha ishee kun duraan waan gurra hundumaa quubseef amala isaaniiti jedhee kan itti birmate tokko illee hin argamne. Ijoolleen xixinnoon rafan illee yookaan nu ajjeesa jechuudhaan sodaatanii bakka ciisanitti riphani. Kuulaniin osoo faltuu harkaa futtaafattee yoo isheen gara fuulduraatti utaaltu miilla ishee qabee jennaan takaalamtee fuula isheen lafatti rukutamte. Yoo achi kaatee tuftu ilkaan ishee fuulduraa tokko dhiigaan maramee lafa bu'e. Maannaalloon osoo kana illee hin jedhiin ol baatee siree irra ishee buuse. Kana booda fedhii isaa dhugaatiin ho'i qabbaneesse. Abbaa ormaa ta'uusaa qofa osoo hin taane bineensa seera namummaa gadhiise ta'uusaa mirkaneesse. Gaafa itti aanu haati koos manatti deebite. Maannaalloon hin jiru. Otuu isheen gadi hin taa'in ijoollee waan ta'e hundumaa wal harkaa fuudhanii itti himani. Silaa gurri dhaga'uu hin diduutii akka mukaa gogdee dhaggeeffatte. Tarkaanfiin isheen fudhachuu dandeessu mataa ishee irratti qofa waan ta'eef gaafuma sana karaa boroo baatee utuu isheen wadaroodhaan mukatti of rarraaftu namoonni arganii iyyanii irraa kutanii. Lubbuun ishee hin ba'iin hafe. Oduu raajii isaa garuu akka isa raadiyoodhaan qilleensa irra oolee al tokkotti biyya buute. Warri abbaa koos yeroo dhaga'ani waan godhanii fi waan ta'an dhabani.
maannaalloo ajjeesuuf yoo isaan halkan gaadanii dhaqan inni immoo isaan dursee horii hamma argame sassaabbatee isa hafe immoo gatee biyyi gadhiisee bade. Silaas erga gaafa sanaatii mana galee rafee hin beeku ture. Gaafa sanaa jalqabee haati koo ijoollee 4 qabattee gargaarsa malee maasii keessatti hafte. Okkotee sooftee ibiddatti waadamtee araqee baasuudhaan ijoollee sana guddisuuf dirqama isheetti ta'e. Anis waan godhu gatiin dhabeef halkanii fi guyyaa otoo keessi koo waxalamuu calliseen obse. Gargaarsa firoota abbaa kootiin jabinaan barnoota koo xumuradhee yuunivarsiitii qotisaa Harmayyaatti ramadamuu kooti kan ganda sanaatii na baase. Duraan yeroo hundumaa gatiin jireenya gaddisiisaa kana sammuu koo keessa naannessuuf guyyaa onneen koo jaalalaaf banamee jaalalaan mo'ameen yaadadhu. Ergan mooraa yuunivarsiitii seenee garuu otoo natti hin beekamin waan hundumtuu bifa biraa qabate. Naannoon isaas, jireenyi isaas, haalli isaas ni jijjiirame. Ani namadha. Nan jijjiirame. Jijjiiramuu jaallattes jibbites naannoon isaa, yeroon isaa fi haalli isaa dirqisiifnaan kan hin jijjiiramne hin jiru. Namni umuriin isaa dabalee yoo dhagnaan guddatu fedhiin qaama isaas ta'e sammuun isaa jijjiiramaa deemuun hin haalamu. Waan tokko gochuuf otoo hin ka'in duraanis sababa isaa yaada. Sababni kunis kan afaaniin ibsamu yookaan miira keessatti dhaga'amu qofa ta'uu danda'a. Hamma bilchina sababa kanaati egaa kan jireenya daandii gaarii yookaan hamaa qabsiisu yookaan immoo carraa ta'uudha. Carraa jireenya murteessu. Ani yeroo sana qaamni koo fi sammuun koo akkamitti akka jaalala dheebochuu fi beela'uu jalqabe amma afaan guutee dubbachuun na dhiba. Akkasumatti jaalala qooqaan hin ibsamne, fedhii ho'aa, fedhii jabaataa, fedhii qabbanaa'uu hin dandeenyetu keessa kootti uumamee dhaabbii fi taa'umsa na dhorke. Yoon jedhe na wayya. Yeroo dubartoonni mooraa yuunivarsiitii sana keessaa wajjin jiraannu karaa irra na bira darbanii hanga isaan fuula koo duraa da'atanitti otoon ija koo irraa hin liibsinan isaan ilaala. Akka sareef foon kajeeltuu meeqa deebi'een gogora liqimsa. Gogora jaalalaa hunda madaallii jaalalaa irra kaa'een isaan yaada. Tokko fuula isheeti nama naasisa. Kaani ija isheetu tu'eessuu liqu nama jechisiisa. Tokko immoo ilkaan ishee fi akkaataa kolfa isheetu onnee jaalalaa lamatti tarsaasa. Ishee tokko mudhii isheetu akka bofa gammoojjii harkifamee walitti gala. Si'a sana fedhiin ofiis wajjin harkifamee deebi'a. Gidiraadha. Isheen kaan immoo sarbaa ishee fi koomee isheetu afaan bansiisee nama dhaabsisa. Kan sagaleen isaanii akka muuziqaa gaarii nama booji'us hin dhabamne. Anillee sagalee isaanii qalbiidhaan dhaggeeffadhee hin beeku. Nan sodaadha. Otoon akkas ta'uun gaaf tokko kiyyoo lixe. Barnoota waggaa tokkoffaa erga jalqabnee ji'a 2 ol ta'eera. Dhagni ishee guutuudha. Guutummaatti guutuudha. Magaala ija gurguddaa kan bissiin nyaara ishee walirra ciisee inni gamaa fi gamanaa wal tuquu yaadu. Funyaan ishee dhuma isaatti gabaabbatee qaawwi isaa lamaan babal'aadha. Hidhiin ishee inni furdaan timaatima bilchaate fakkaatu yoo gargar banamu ilkaan dhaabbiin isaanii nama gammachiisutu garba'a. Kan tumaan isaanii baddeessa fakkaatu. Yeroo deemtu dub dombos jetti. Si'a kana kan diinqa onnee keessaa deddeebitu fakkaatti. Domboseen talaa asheeta bilchaatti, asheeta nama gojomsitu. Ilaalee jennaan isheenis ana ilaaltee quqummaadde. Akka nama elektirikni qabeen gogee hafe. Onneen koo ni hojjeta jechuun na dhiba. Yeroon hirribaan dhaabiitti rafe keessaa dammaqu na biraa dabarteetti. Dafeen ija koo faana erge. Luqqeettuu dalga babal'atee bitaa fi mirgatti socho'u mudhii sokkee dhufe jedhee nama kotaasisu. Rifeensa gurraacha dheeraa lamatti hiramee faaya rifeensaan qabameeru. Utuu natti hin beekamiin onneen koos kufee ka'aa faana ishee guggate. Ergasii dubartoota akkaan ilaaluu na jibbisiise. Onnee koo isheef kenneen akka gaagura kanniisa hin qabneen duwwaa koo hafe. Hamma gaafa sanaatti akkamitti bareedinii fi simboon akkasii ija koo duraa dhokatee akka ture ana matuma koo iyyuu dinqisiisuun sanoofne. Yookaan sanaan dura hubadhee ishee ilaaluu kootu namamsiisa. Yookaan immoo ija koo isa bareeda dinqisiifatutu jaamee ture gaafas baname ta'a. Ani ofiin jedha yeroo hundaatti yaade. Waan fedheefis achii booda
kiyyoo ishee keessaa ba'uu hin dandeenye. Booda ishee deemee yookaan fuuldura isheettiin ittiin dhufeen dhoksee ilaala. Yoo akka carraa iji ishee narra bu'e dafee morma gadi cabsee bira darba. Akka nama waa hatee akkanatti yeroo baay'ee ija isheen na qabatteetti. Garuu yeroo sana fuula ishee irraa maal akka dubbisamu arguu hin dandeenye. Waa'ee koo yaada isheen qabdu beekuufis carraan arganne. Waanan jaalladhuuf hundumaa ol godheen ishee ilaala. Waanan hundumaa olitti ishee ilaaluuf nan saalfadha. Waanan ishee saalfadhuuf fuula ishee ilaaluun sodaadha. Jaallatanii sodaachuu. Otuman akkasitti taa'uu jaalalli ishee suuta suutaan qaama koo liqimsaa dhufe. Barnootaa yoon deebi'u mi'a koo mana ciisichaa kootti darbadheen mooraa keessa olii fi gadi naanna'a. Hiriyoota koo waliin haasa'uunis ni hafe. Halkanii fi guyyaa walitti cabanii yaadaan jaawwaruu. Yoo namni na bira dabru nagaa na gaafatus morma kootiin gad jedhee deebii kennee callisuu qofa ta'e jiruun koo. Akkaataan koo kun booda maalirraan akka na ga'u yaadee jennaan na sodaachise. Jaalalaan dhukkubsataa barnoota isa iyyuu barnoota yuunivarsiitii keessaa ba'uu akka hin danda'amne ifee natti mul'ate. Barnoota yuunivarsiitii xumuree hojii rakkoo fi gidiraan isaan ijoollummaadhaa jalqabanii qeensa miila kootii hamma rifeensa mataa kootti natti xaxamanii natti rarra'anii na faana deeman mo'umsa argatanii gannatti dhidhimsu na injifatu. Qormaata jireenyaa isa cimaattan seena. Kanaaf tarkaanfii tokko fudhachuun qabaan jedhee murteesse. Isheen waan fedhe deebistu iyyuu ani afaan kootii baasee itti muutu narra jiraata. Akkan danfa jaalala ishee keessa lixee hawwiidhaan waxalame itti beeksisuun qaba. Isheen iyyuu yoo kana afaan koo irraa dhageessee hin diddu ta'a. Maaltu beeka? Gaafa dura karaa irratti wal argine sana yoon argitu maaliif sasseeqxee darbite? Isheenis na jaallatte? Baaftee natti himuu hin saalfattee laata? Dubartiin hagana fuula ishee namatti ibsite jennaan sodaa maal barbaachisa? Yoona kana onneen kan ishee immoo ho'ee akka dhadhaa baqee dhumuu ga'eera jedhee nuuf jajjabeesse. Garuu kana gochuuf intaalloon jaalladhe kan maqaa isheellee hin beeknedha. Maqaa isheellee hin beeku. Kana baruunis kan mataa isaa danda'e dalagaa tokko natti ta'e. Kan namni ishee waamu dhaga'uuf garan deemuutti gurra qeensuun jalqabe. Booda nan dhaga'e. Wayinisheet maqaa isheeti. Wayin jedhu shamarran hiriyoonni ishee kan dardarri ishee waamu illee dhaga'e hin beeku. Tarkaanfiin yaade fudhachuuf guyyaa baay'ee gara mana ciisicha dubartootaa dhaquuf yaade. Hoggaan gidduu lamaan karaa ga'u miilli koo akka isa mismaaraan lafatti waqaramee socho'uu dida. Dhagni koo ni hollata. Sammuun koo walii galuu didee lamatti hirama. Nan deema hin deemtu. Nan deema hin deemtu. Maaliif hin deemu hin beeku hin deemtu. Maaliif akka hin deemne natti himtu taanaani nan deema. Qaanii beektaa? Salphina beektaa? Hin beeku. Maali qaanii? Maali salphinni? Isa namni quba namatti qabu, isa namni namatti kolfu, isa namni namatti wacu, isa namni namatti baacu, isa namni namatti tufu, isa namni muka qoosaa nama godhu. Kanarree beeka. Egaa qaanii salphina sodaadhuu deebi'i. Isaatiin sodaadhu. Intalli kun toli siin jettu. Intalli kun si tuffatti. Intalli kun si qaanessitee muka qoosaa si gooti. Maal na caalti? Maal na caalti iyyuu na tuffatti? Si caalti. Ofiin sossobiin mee ija ishee ilaali. Mee rifeensa mataa ishee. Mee simboo isheetti ilaali. Ni bareeddi. Baay'ee bareeddi. Kana irratti immoo barattuu yuunivarsiitiidha. Beekumsa qabdi. Akka dubartoota ganda keessaa miti. Akka dubartoota yuunivarsiitii hin galiinii miti. Baay'ee isaan caalti. Ulfina qabdi. Si tuffatti. Ati dheengadda baadiyyaatii baatee dhufte. Mee wayyaa kee mee ilaali. Mee kophee kee ilaali. Tokko kan ijatti tolu hin jiru. Kana irratti immoo maallaqa qaba. Kan gaaf tokko shaayii ittiin bittu. Qulqulluu tokko illee hin qabdu. Tole. Amma maalaa ta'u jetta. Dhiisi. Deebi'i. Ofiin dhiphisiin. Akkanatti yaadni koo inni nan deema jedhu moo'ame jennaan afaan koo qabadhee of duuba deebi'a. Yoon dormii galus nagaan argadhu. Ishee abjoochuu, ishee yaaduu, guyyaa hin dhiyu, halkan hin bari'u. Dukkanatti ija babaasanii bitaa fi mirgaa garagaluudhaan hafaa sukkumaa buluutu na eeggata. Nama biraa gargaarsa gaafachuun immoo naannoo sanatti hammana kan beekame miti.
Kan jaallate kan fedhe abbaa isaati. Ofii isaa itti hiiqee gaafata. Aadaan uummata ani keessatti guddadheen immoo xinnoo kana irraa gargaridha. Yeroo baay'ee kan dargaggeessii fi durbi hiriyaa fi hiriyyaan wal yaadee wal dheebotee dheebuu itti wal ba'u wal beela'ee itti wal quufu jaalbultii cidhaa jaalbultii masqalaa fi laga qoraaniitti. Yeroo jaalbultiin cidhaas haa ta'u masqalaa dhiyaatu hagam akka onneen keenya gammachuun guutame akka jabbii xalaccoo utaaltu yoon of duuba deebi'ee yaadu baay'een dinqama. Jireenya ofii keessatti gammachuun akka sanaa waan argamu natti hin fakkaatu. Dardarrii fi shamarran lagaa fi tulluu meeqa qaxxaamuranii utuu bokkaa fi dukkana hin sodaatiin kufanii ka'anii caccabanii bakka jaalbultii sanaatti wal ga'u. Jaalalleen lamaan achitti wal beellamanii achitti wal barbaadu. Isaan wal yaadanis tutaan wal sassaabanii wal dubbisu, wal dhungatu, walitti baacu. Addooyyeen lamaan yookaan saakumni lamaan achitti wal argu. Dargaggeessi mataadhaa hanga miilaatti kutaa isaaniitti ofirratti gajjiksanii hanga funyaanii fi iji isaanii mul'atutti fuula isaaniitti haguuggatanii eeboo isaanii gurraan qixxeeffatanii naanna'anii dhaabatu. Battaluma sirbi jalqabama. Shamarran 5 toora tokkoon dhaabbatanii dibbee rukutanii weeddisu. Dardarri 5 immoo fuuldura isaaniitiin itti garagalee jalaa fuudha. Achi yeroodhaaf weedduu dhaabanii morma jala wal jala galchanii sirba kunkuteessu. Yeroo gareen isaan kun dadhabane isaan naanna'anii weedduu ho'isan keessaa durbi 5 fi dargaggeessi 5 wal filatanii bakka bu'u. Dardarri abbaan dabaree morma jaalallee isaa jala suuqee sirba. Foolii ishee suunfata. Hafuura ishee liqimsa. Inni jaalalaan qabamee jaalala isaa itti himuu fedhe yeroo intaloon isaa weeddisuuf dibbee fudhattee itti seentu eeggatee waliin seena. Morma ishee jala galee sirba. Jaalala isaatti hima. Morma isheetti hirkatee gurra isheetti hasaasa. Yoo isheen of mi'eessites inni abdiin kutu. Gaafa lammataa waliin haasa'a. Qabdoon yookaan dhungiin naannoo keenyatti kan itti qaanfatan otoo hin taane kan ittiin boonanii, kan itti gammadanii, kan ittiin ilillii jaalalaa suunfatan, kan ittiin damma jaalalaa dhamdhamatanidha. Bakka jaalbultii sabaatti hiriyaan wal jaallatan lameen dhaabbatanii haasaa jaalalaa haasa'u. Haasaan jaalalaa dubbiin isaa addaani, qoogni isaa addaani, kolfi isaa addaani. Cufa qaamaatti dubbata, cufa qaamaatti qooda qaba, cufa qaamaatti kolfa. Kan dhaga'us akkasuma. Achi booda wal qabatanii bakka namni sirbu irraa xinnoo hiiqanii mana duuba naanna'anii lamatti kutaa tokko haguuggatu. Sana booda nadhii jaalalaa wal hunachiisu. Gorora hin quufamne bilisummaan kun isaan hin qaanfachiisu. Nama ilaaluus hin kolfisiisu. Daran gammachiisa. Onnee hawwiin rarraasa malee. Naannoo keenyatti inni akka koo jaalala isaa afaanii baasee himachuu dadhabes fala hin dhabu. Addooyyee yookaan hiriyyaan taloo jaalalaan lubbuu isaa bittee barbaadee dhibee isaa itti himata. Yookaan immoo hiriyyaa isaa dargaggeessaatti himatee jennaan addooyyee intala sanaatti himaaf. Addooyyeen ishee kunis intala kadhattee amansiiftee bakka jaalbultii yookaan laga qoraaniitti fiddee gurbaa dhibame sana harka qabsiiftee wal barsiifti. Haraara buufti. Kanuma. Kennaa jaalalaa harka isaatti dhufe gammachuudhaan hammaarrachuudha. Anis osoo mooraa sana hin seenin jaalalli akkasii na hin qabiin malee carraan kun si'a lamaan tokko na argachuun hin oolle. Amma garuu gargaarsa addooyyee dhiphuu kana keessaa na baasuun dhabe. Kuni uummata naannoo ani amma jiru keessatti qaroomaan golgamee bira dabrameera. Akka boodatti hafaatti ilaalama. Isumaaf iyyuu hiriyyaa ishee naman beekuu hin qabu. Sababa kanaaf tarkaanfii malee utuun waxalamuun akka ji'a lamaa ture. Booda ofin jibbe, ofin tuffadhe, dabeessa onnee hin qabne, dabeessa ija fincaanii hin jedhe, ofin arrabse, ofii koon arrabse. Gaaf tokko garuu dhiiran ta'e. Humna hin beekamneen siree koo irraa utaalee bu'een gara mana ciisicha dubartootaatti qajeele. Akeeka tokkoo qabadhee akkan ishee jaalladhu itti himee jaalala kennee jaalala fudhachuun abidda onnee koo keessaa gad baasee kan ta'u ilaaluuf maal na gooti itti himee jennaan yoo bokoktee tarsaatii ta'es nan arga. Anatu lamatti baqaqa yoo ta'es jedheen dafee deeme. Aduun yoo lixxe iyyuu baay'een dukkanoofne. Qilleensi qabbanaa'aan mukeen mooraa sanaa hooksee darbee gurra kootti hasaasa. Baalli mukeenii yeroo warra rukutan
waan natti baacaa natti fakkaate. Yeroo mana dubartootaatti dhiyaataa deemu jagnummaan koo duraanii hundi nagatee bade. Harkii fi miilli koo hollachuu jalqabe. Waan ta'e garaa koo keessaa akka waaqaa arfaasaa huurse. Akka tarkaanfii 5 gara fuulduraatti tarkaanfadheen garaa hire. Tarkaanfii isa duraatiin gadi hin taaneenan duubatti deebi'e. Ta'ullee kutadhee deemuu hin dandeenye. Otuman achi gogee dhaabbadhu intalli dirihaa dheeraa uffatte tokko kan isheen fooqii irraa garbuutu argeen harka koo walitti rukute. Dhaabbattee na ilaalte. Eenyuuni jette sagalee laga keessaa dhaga'amu fakkaatuun. Maqaa ishee ol fuudhee waamuun na ulfaate. Waayina isheet du'ee badeen waan afaan kootti na buusee tokkon dubbadhe. Eenyu jette ammallee hin dhageenye intalli. Ayi jedhamaatee koo hin dhumneen jedhe garaa kootti. Intaloon xinnoo natti hiiqxee sagalee ollataadhaan dabaleen itti hime. Yoo isheen naaf waamuuf duubatti deebitee fooqitti ol baatu ana immoo onneen koo laphee koo cabsee ba'ee kan lafa gangalatu natti fakkaate. Ciniinsifachuun jalqabe. Anis hin waamne jedhuu laata gatee deebi'uu fiiguu baqadhuu jedhee yaade. Baay'ee otoo hin turin qawqaac sagaleen jedhuu natti dhagahame. Yommuun ol jedhee ilaalu Waynisheet hariitiidhaan gara kootti deemaa jirti. Kutaan tokkoffaan seenessa yookiin oodiyoo buukii asoosama godaannisaa Dhaabaa Wayyeessaatiin fulbaana bara 1992 barreeffame. Kutaan tokkoffaa isaa kana fakkaata. Kutaa lamaffaatiin kan walitti deebinu ta'a. Ammasittuu chaanaalii kanaaf haaraa kanneen taatan sabiskiraayib godhaatii maatii ta'an isiniin jedhaa. Galatoomaa.